Kalas waliin deebinu banaa kan irraa. Ulaa qolloo kanammaas. Garaan jaalalaa gowwaadha sobaan ayyamoo haalaala teenyee walyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota hordoftoota keenya jirra jirtu baga jiraattan kunoo deebinee dhufnee akkuma kanaan dura saadaan bakka hojii jirti ijoollee laaluufin dhufee nyaatatti kan nuufin dhufe ijoollee gubbaanuu anaaf sumayyaan akka mana keenya dhufnes viidiyoo xiqqoo tokko ofirraa marreetti deemnaa jenneetti kaameeraa kaayyannee jirraa ijoollees nyaata nyaachifneetti quubsinee mana jirtii televiziyoona bannee fi ilaalaa jiranii. Kanaafuu mee salaamu alaikum jedhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An jira isin jirtanii? Kan godhatan Waa'ee salaamtaan gaafanne? salaamtaa sirriitti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota hordoftoota keenya ni hordofan ni daawwatu. Kunoo waliin jirraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu isin jirta hordoftoota daawwattoota keenya ani jira isin jirtanii isin jirta. Isinirraa turree jirra gaa. Mana fayyaddoonni isaarra mana jirra. Aywa mana keenyatti deebinee. Hin deemine. Hin deemine. Isin saba. Isin saba naa kiree isaa jennu uffata kanaan. Na kiree isaa Mana kireeffatu dadhabee kiree isaaf. Daawwattoonni moo? Uffata garaa laafatu. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenyaa waan tokko tokko gaafii deebii waan isii mudatee akka warroonni isaan warri isaanii adeerri isii abbaan isii waan isaan irratti raawwatan tokko tokkoon wal dura duubaan naa himuuf deemti akka gaafii deebiitti isii gaafachuuf deema. Gaafa mana keessanitti si deebifne abbaan kee maal si godhee haati kee maal si godhee abbeerri kees immoo maal si godhe Maali? adeerri kee maal si godhe. Jechuun tan hunda tanuma na gaafataa ta'a waan biraas. Jechuun guyyuma tokko si gaafadhe anuu irra deebi'ee si hin gaafanne. Jechuun hunda na gaafataa ta'a waan biraa na gaafadha. Amma abbaan kee akkuma duraanitti amma callisee jira. Maaliif ati lammaffaa deebinaan callise. Waan callisee afaan beekaa calliseetis. Maaliin callise? Maaliif callise inni? Ahaa beekaa. Akkam si godhan natti himee waan tokko tokko dafnee viidiyoo tokkicha kana marree dafnee mana kanarraa baana. Yoo yaaddoo karaa inni irra deemnerra yoo deemte si ajjeefnaa warra keenya isatti heerumu dhiisi. Karaa inni irra deemeewu. Ispaaltii inni irra deemerraa hin deemu jechuudha. Ispaaltii irra deemterraa hin deemu. Maaliif na biratti deebite? Si ajjeefnaa naan jaani. Maa deebite ree na biratti? Waan inni si jaaladhuuf si bira. Akkasii. Maaliif sirriitti bal'iftee nu ibsi? Intala geessite akka ni kan namoon kennan. Sila akka namatti ni kennanii abbaan kee maaliif si kennuu jedhe? Haa waggaa 20 yoo meeqe? 30 koo barbaadde. Biyya kanatti waggaa 22. Kanaaf Sumayyaa Intala isaan deebitee? Hayyee jabaadhaan ta'a. Inni ol deebi'a. Maal saada saada saada. Saada saada. Yee maal maal jirta ulaa? Yee maa qolofta ulaa? Maa ulaa qolofta? Akkasitti hin jedhu bakka irratti. Kam taanoo? Kameera dhaamtu? Hin dhaamsu. Hai. Bilqiisi. Bilqiisan. Maata isaa khayra an dawwa khaybar duru. Khay maata isaa me hatuni ana. Ma baji wala kibat ma ustad. Khayra ne ana. Ulaa qolloftee akkamitti hin deebitu? Raga bani ulaa bani siin jeer bani ulaa ulaa tan haadha banta uummata ulaa tan. Ijoollee laaluu dhufeera. Ijoolleedhaan laaluu dhufe. Isiin anuma waliin dhuftee ijoolleetti nyaata kan nu dhufe. Sada. Nama akkamitti waan kan argatan sanatti. Amma qaaqa kana bahee ta'e. Eesaan baasaa dooramee qafa jedhu. Maraatu baasa. Sada bani kan dura. Mootummaa. Bilqiisuma yaame kaa bilqiisuma yaamattee miti. Bilqiis maal na goote qoy? Bilqiis maal na goote? Mootummaa. Waraqaa walitti hin qabne. Mootummaa maaliif barbaachise qoy? Mootummaan askara sulxaana barbaachise. Maaliif yaamti? Maaliif? Maaltu maaltu? Ani amma xaagaa kana arginu. Hayyuu nama yaamani yoo. Maaltu si galche? Ani. Adabattan adabadha. Yaaddoo. Adabattan adabadha. Ati soddaadha adabadhu. Adabattan adabadha. Hin adaban. Hin adaban. Nuti osoo dhaabamee ati. Amma ulfaataa kana walirra nu darbe ati. Anaafii isaan Yoo nu hin garsiisin yaaddoo ni agarta. Yoo hin garsiisin nuti wanni jennee si dhiibne malee mootummaa si finne arra siisisuun sodaannee bar nuti. Maatu nuti fideen jira. Ammaa ta'a ammaa fideen jira. Itti fakkii gabbay deemi. Ulaa Abbaa osoo beekaa wanni nuti fayyadu. Gabbay hotu gabbay. Yaaddoo anaaf beeka waan si godhu yoo ani arra hidhaaf hin naqin anaaf yaaddi. Qoicaan nunaa dhaabbati. Slowly. Slowly. Ni qolloftee ammas irra deebitee? Bilqiis! Bilqiis! Kalaas mudee sitti hin deebisu bani irra. Bilqiis! Kalaas buliin deebinu bani. Buliin deebinu bani amma. Kalaas buliin deebinu bani akka dura. Bilqiis! Sa maaliif? Maaltu isaanii bilbiluu geessee? Kalaas buliin deebinu bani harka irra. Hayya bana kamurra. Hayya bana kamurra. Maaliif bannee siin jee ulaa? Bilqiis! Lammaffaa sitti deemu haa bannu. Saada, kama saada tiyya waliin deebinu asitti. Ulee asitti hin deebinu. ተወስን ስትይ ዛሬ Daawwattoota hordoftoota keenyaa kan ijoollee irraa hulaa bannee xiqqoo nyaata nyaachisuudhaaf dhufne Bilqiis ibsaadhaan balbala itti qorrofaniiti keessa jirra. Kanaafuu nagaatti isin jira. Lakki immoo.